dhugaa rabbiin sitti maanuma dhooti waan kana dhugaatti naa gashiti galgala kana akkina waan hin keessa kootti qabattee jiruun beekaa jechuudha. Na gaafadhu. Gaafiin kun gaafii yeroo dheeraa waan na rakkisiidha. Fakkeenyaaf amma kitaaba keessan keessatti kitaaba keessan irratti waa'ee sallallahu alaihi wasallam waa'ee nabii Muhammadis lafa kaa'ee jira. Waa'ee Yesuus Kiristoosis lafa kaa'ee jira. Amma gaa warri kiristaanaa amantii kan keenya sirriidha, quraana sirriidha jedhu. Warri kiristaanaa wangeela sirriidha jedhe. Warri musliimaa quraanatu sirriidha jedhe. Aree garuma isaa faarsa yooni waldaa dhaqe paasteriin kanaa sirriidha kun sirrii miteedha. Yooni asit dhaqe sheekiin kanaa sirriidha kunis sirrii miteedha. Mee as keessatti rakkanni yaafira. Mee waan gaafatamaan waan kana achi nuufee as nuufuu jiru eenyutu itti gaafatama waan kana godhu? Hatti gaafatamu si dura irratti ati namni hootu xiyyaa bareedaa si jechuudha dhufuu hin qabdu. Ati namni hootu makiinaan tokko warri makiinaan mannaaraa keessa yaamu kun nagamtee hamaa kun adaamaa jira ati bakka haati dhimma keetiisan barbaadde bakka kanatu na baasettee deemta. Tole qaadiin quraanaa fi hadiisa hallaaluu qabda islaamummaa kiristaanummaa kunoo macaafa kan hallaaluu qabda. Fakkeenyaaf akkaataan macaafni kun jedhuu fi kan quraanni jedhu tokkuma yaada kiristaanotaati malee kan nuti isaan isa keessatti dabalan san iyyuu wantoota quraanaa wajjin wal faalleessan hedduudhaa miti. Wantoota muraasa wantoota fakkeenyaaf rabbiin ilma qabaafa suni waan amma duraatis walumaa galatti rabbiin tokkicha wanni guddoon nabi Muhammad ergamee ergamoonni hundi ergamanii maalidha rabbiin tokkicha jechuudha. Rabbiin tokkicha haqaan gabbaramaan rabbii tokkicha malee hin taane jechuutti ergaman. Macaafni kunis waaqayyo tokkicha jedhee dubbata. Sillaaseen deeggaru. Sillaaseen sidau waaqayyo tokko waaqayyo hunduu jee barsiisa. Akkuma nama dubbachaa ture macaafni waaqayyo hunduu jee barsiisa. Islaamummaanis maal jettee barsiifti? Waaqayyo hunduu jettee barsiifti. Kiristaanummaan macaafni waaqayyo jaannee argamu jee barsiisa. Islaamummaan waaqayyo hin argamu jettee barsiifti. Tole waaqayyo hin mul'atu jettee barsiifti. Kiristaanummaan ammoo yeroo macaafni kas jedhee barsiisa. Garuu kiristaanonni maal jedhanii amananii waaqayyotu dhufee nuti jedhanii amanan. Waaqayyo hin mul'atu jedhee barsiisa macaafni. Jechoonni macaafni dubbatanii fi kan isaan lallaban garagaraa jechuudha. Tole ati kan madaaluu ni qabdu madaalarra quraanaa fi ilaagaani. Haa qabda. Macaafni kun inni dubbatu Yesuus keessoo barsiisaa ture si waaqayyo tokkicha jedhee barsiisaa ture. Waaqayyo sadiin jenne faallaa tokko. Oiga. Yaa ibsuu keenya. Oiga fitadde. Waan amma dubbadde har'atti gaaffii qabdaa? Ayyee. Gaafadhu ayyee. Akkam beektaa? Ayyee. Kitaaba warra kiristaanaa irraayi. Yesuus itti fufee isin warri itti dhamaatanii dadhabdanii ba'aan keessanii kan isinitti ulfaatu hundinuu gara koo kottaa'edha. Ayyee. Amma fakkeenyaaf as keessatti Yesuustu waame miti jara kana. Yesuus Kiristoos bari kottaa jedhee miti warra cubbamoota yaame miti. Biinan jedhe sii galeera utuu hin dhageenye ta'e isinitti hin faradamu jedha laa. Sii galee utuu hin dhageenye ta'e isinitti hin faradamu ture jedha miti. Amma immoo dhageessisuun isaanii nutti farachiisuuf immoo dubbii dhugaa. Ayyee. Jecha ammatti dubbatte kun osoo hin dhageenye ta'e isinitti hin faradamu qayyuu kuni jecha sirriiti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaadha. Walaa yu'adhibu hattaa yab'asa bihim rasuula hanga ergamaa isaan keetti ergutti isaan hin qixaatu. Ergamaan nabi Muhammad itti dhufee jira taanaan ati ergaan si bira ga'ee jira. Ergaan ammas rabbiin tokko iyyuu si bira ga'ee jira. Ati itti kana booda osoo si bira hin geenye ta'e bakka si bira hin geenyetti duute ta'e itti sin gaafatu ture. Tole eega ergaan si bira ga'e. Ergaa waaqayyo tokkicha malee kan biraan jiru jechuu si bira ga'e booda eega raadiyoo irraa deemte ergaan si bira geesse osoo isin hin dhageenye ta'e isinitti hin faradamu ture jedhe. Akkasii miti. Kanaaf ergaan rabbii tokkicha jedhu san si bira ga'ee jira jechuudha. Tole Tole gaa yaadi kee bareeda. Ustaad, waan ni barsiisime because
biyya lafaa amantii hedduu jira, waaqa hedduu jira. Gartee mootiinis hedduu jira. Mootiin biyya lafaatu tokkorra jaba. Ameerikaa fi Itoophiyaan mootiin qabdi. Mootiin Ameerikaatiif kan Itoophiyaa wal qixa miti. Waaqa jedhamee biyya lafaa kanarra hedduu jira. Waaqni dhugaa inni jabaan dandeettii qabu isa kamii. Amantiinis biyya lafaa kanarra kumaatame. Amantiin kun hundi amantii dhugaa ta'uu hin danda'u. Nama waan san gartee hordofuu biratti dhugaa haa taatu malee loojikii sammuu nama qabu biratti amantiin kun hundinuu amantii waaqaa ta'uu hin dandeessu. Waaqni gartee biyya lafaarraa tokko malee kan biraa jiraachuu hin danda'u. Muummeen ministeera biyya takkaa lama ta'uu hin danda'u tokko. Kanaaf waaqni tokkichi dhugaa kan Abrahaam, kan Musee, kan Adam uumama kana hunda argamsiise isa kamii? Yesuus yoo waaqa kan jedhan taate Yesuus ani waaqa jedha. Waaqa hin qaba. Waaqa akkamitti ta'uu danda'a? Waaqni hin geeddarama. Kanaafaan ween waaqaa kanarratti haasawa, amantii irratti haasawa. Amurteeffatu. Kiristaaninis waaqni jira jedha. Ayyee waaqni san kami? Islaamnis waaqni jira jedha. Waaqni san kami? Common ground waa takka irratti walitti dhufnee adda deemuu qabna gartee. Waaqni kiyyaa fi kee uumaan kiyyaa fi kee tokkicha san kami? Kan adda laaluun dirqama ta'a. Ani yaadoo ko. Akkas. Ammas baay'ee galatoomii akka arjite Dr. Zakir baay'ee nama hordofan ture. Osoo hordofuu garuu akka gara amantaa kanaallee akka nu godheeti jira. Wanti muraasni garuu gara amantaa keessanii irraa wanti gaaffii natti taatu yoo hin gaafadde inuma nama of galchitu jedheeti yaada. Gaafadhu. Amma fakkeenyaaf Quraanni Arabiffaan barraa'ee jira. Hiikkachuun isaallee waan nu rakkisaa. Maaliif osoo danda'ame namnu qixa kamiiniyyuu fakkeenyaaf namni gargaarsuma barbaade gara amantaa kamiiyyuu yeroo dhaquuf qabu. Barruulee barbaachisoo amma fakkeenyaaf rakkatee jala deemee Dr. Zakiriin hordofa waan isaan jedhanii kaan illee tiraansileetii godhee manan dubbisa. Garuu amantaa kanarraa baay'ee nan jaalladha. Dhugaa waan kanaa garuu nama hubachiisu argachuu hin dandeenye. Amma maaliif Quraanni afaan Arabiffaatiin barraa hedduu gaafatte? Eegaa. Tole, ergamaan tokko yoo ergamu afaan dursoo namni mana keessaa gatee gala waan zira ashirata kala karabina jarrabbi yeroo dubbatu hawaa gartee gosoota taa'umtu irraa eegaltu. Nabi Muhammad ammoo Qureeshii keessa Araba keessaan ergaman. Araba keessa Qureeshii keessaan ergaman. Kanaafuu Yesuus Kiristoos fakkeenyaa fi afaan Oromootiin dubbachaa turre. Tole, afaan Aramaayikii dubbachaa ture. Hiikkaadha macaafni kun hiikkaadha malee kanneen Yesuus ittiin wanti Yesuus dubbachaa ture afaan kanaa miti. Macaafni kun hiikkaadha jechuudha. Kaan Giriikiidha, kaan gariin isaa Giriikiidha. Aseera Musee afaan Giriikii afaan wantaati kan barraa'ee jechuudha. Akkasitti afaan Ibruu afaan garagaraati irraa jira asii hiikamee jechuudha. Hiikkaadha. Quraanni illee hiikkaan isaanii jira. Tole, Quraannis hiikkaan isaanii jira. Kunis hiikkaadha. Quraannis hiikkaan jira. Waan sirrii kun qabu kun jechuudha. Rabbi dura immoo afaan namni sun dubbatuun itti bu'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala itti buusa. Gaafa Musee ergusi afaan Museen dubbatuun Waaqayyo itti dubbata. Itti buusa jechuudha. Tole, Museen gaafa dubbatu afaan biraatti naasa'u. Afaan Museen dursoo dubbee qusaniin itti hima akka inni uummata geessuuf. San booda babal'achaa deemaa jechuudha. Malee ergamaan Rabbi Araba keessaa ta'uun ammoo macaafa keessaa bakkoota hedduu jira. Akka inni gartee Araba keessaa ta'u akka inni addunyaa guutuuf ergamu tiksee hedduu sii kennuu danda'a. Fakkeenyaaf akka Daani'eel raayichaa fa'aa boqonnaa 2:44 fa'aa bakkoota hedduu sii kennuu danda'a. Akkasuma seera ba'uu fa'aa obboloota keessaa warra isin fakkaatan kaasee 18 irratti bakkoota hedduu timbiitiin Muhammadiif dubbatame sii kennuu danda'a. Akka inni ergamaa raajii ta'ee jechuudha. Akkasuma Quraanni achi keessa dubbatamee jira. Bifa ifaa jaamee dubbatamee jira. Ifaadha Quraanni. Macaafni ifaa jedhamee dubbatame hundinuu dubbatamanii jiran jechuudha. Ati kootu karaan mi'aa osoo hin taane garri dhugaan jiru ati nama dargaggeessaati kan sagalee ta'e dhaga'utti qorattee ofii keetii hubachuu. Quraanni tiraansileetiin isaa lafa jira dubbifadhu. Tole, macaafni tiraansileetiin lafa jira dubbifadhu. Yoo tiraansileetii kana akka dogoggorri jiraatu taate anamma gara afaan Giriikii gara Hibruu deemee sirree ilaalaa jechuudha. Tole, fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos Yesuus jedhamaan turre. Qubeen jaan afaan Aramaayikii keessa immoo hin jirtu. Tole, Yeshuwaa jaame. Malee Yesuus hin jaamu. Akkasuma assalaamu alaikum kana tuyennu kana Yesuus Kiristoos illee assalaamu alaikum jechaa ture. Afaan Aramaayikiitiin nageenyi ishee irraa jiraatu jechuun
assalaamu alaikum jeetuma dubbata akkuma akka nuti nu kanatti kanaafu durdu so hundeen jecha kanaatillee maaltu yeroo wardi isaa laaluudha qabdaa jechuudha akkas gaafii biraa si deebi'ee kun naa deebi'eera. ayyi khabiraat dabri jechuun caafata qulqullaa'aa kana keessatti waa'ee Yesuus Kiristoos ni dubbata, ilma ta'uu isaa ni dubbata. Amma kuni na rakkisa gaafa wal bira qabu sii galee. Suuraa boqonnaa 19 lakkoofsa 19 gubbaatti waa'ee Yesuus Kiristoos kana ni dubbata quraana keessallee. Amma dhalachuun isaa waan masti. Garuu gooftaadhaa fi gooftaa mitiidha miti hireen bakka wal mormii uumu. Lakki. Dura irratti waa'ee wantaa gaafatte na fakkaatti. Waa'ee ilma waaqayyoo jechuu gaafatte akkasimi. Eeyyee. Tole. Ilma waaqayyoo Yesuus Kiristoos hin fitanne. Hin fitanne fakkeenyaaf Dr. Zaakirii barsiisa isaanii keessatti yeroo darbe dhaggeeffachaa hin ture. Biigooteen san waan jedhamu ilmaanaaf dhalate jedhee yoon hin dubbadhe ilmaanan dhalche jedhee yoon dubbadhe mucaan kun nan dhiisuu jedhanii fakkeenya mucaa wayii fudhatanii haasa'aa turan yeroo darbe nan dhaggeeffadhaa fakkeenyaaf. Ati ilma kooti anarraan si dhalche bakka yoo sarara dubbate anarraan si dhalche kayyoo sarara dubbate. Eeyyee bataam ture eeyyee. Sanaafi akkamii sanarraa akkamittiin na hubachiisuu dandeessa? Dubbii isaa of harkaa qabaatti. Ayye si ibsa. Macaafa keessatti ilmaan waaqayyoo jedha fakkeenyaaf Ibroota Roomee boqonnaa 8 irratti warri nagaa buusan haa gammadanii isaan ilmaan waaqayyooti jedha. Roomee 8 irratti maal jedhee dubbata? Roomee 8:14. Warri afur waaqayyootiin gaggeeffaman ilmaan waaqayyooti jedha. Tole atis afur waaqayyootiin gaggeeffamtan ilma waaqayyooti. Hayyee habarsiisa Yesuus Kiristoos haa fudhannu. Maatiyos 23:9 irratti lafa irratti nama akka abbaatti hin waammatinaa jedhe. Abbaan keessanoo tokkicha inni isa waaqa irraati jedhe. Tole abbaan keenya tokkicha inni isa waaqa irraati jechuun lafarratti maal hin ta'inaa jedhe. Ati abbaan kee fakkeenyaaf abbaan kee Mahammad jettee yaammatiin jechaa jira akka bakka kanaatti. Akkasuma akkasii miti. Lafa irratti nama akka abbaatti waammatinaa. Ayyee ergi akka abbaatti waammatinaa jedhe abbaa kiyya abbaa jedhee yaammachuu danda'u jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Akka waaqaatti jechuudha. Tole Yesuus Kiristoos yoo abbaa jedhame namoota hundaaf fakkeenya nama waamane hundaatu abbaa ta'a. Warri nagaa buusanis warri afur waaqayyootiin gaggeeffamne Yesuus Kiristoos Yohaannis 20:17 irratti maal jedhee dubbate gama abbaa kootii fi abbaa keessanii jedhe. Atillee abbaan kee waaqayyoo jechuudha. Yesuus qofa miti. Alayhi salaam. Abbaa kiyyaa fi abbaa keessan jedhe. Waaqayyoon abbaa keenya illeedha. Abbaa Yesuus illeedha jechuudha. Waaqayyo kootii fi waaqayyo keessan. Abbaa kootii fi abbaa keessan jedhe. Erga akkas ta'e waaqayyoon maalidha? Abbaa keenya. Fakkeenyaaf Ifreem ilma rabbii jedhamee jira. Aadam ilma rabbii jedhamee jira. Bakkoota hunda isaa tokko ragaa baasee macaafa irraa siqannuu danda'a. Tole ilma waaqayyo warri waaqa keessaa babbaree mimmiidhagoo ilma waaqayyo jedhee dubbata seera uumaa irratti. Warri ilma waaqayyo jedhamanii warri waamamanidha. Tokkodhaani. Ayyee. Ilmummaan isaa kun ilmummaan isaa kan amma fakkeenyaaf ilmummaan isaa akka ilmummaa Malkiiseedeqii. Maalitti? Durboonni miidhagoon yeroo sana dhalatanidha. Warri ilmaan waaqarraa yeroo isaan dhufanii ilmaan namaa bira ga'anii kanneen akka Naamruulfaa dhalateedha. Adamsaa Jabaa jedhamee isa waaqa biratti beekame sanatu dhalateedha. Seera boqonnaa jala lakkoofsa 2 irratti warra waaqayyo jedhaman durboonni miidhagoon ilma waaqayyo jedhe. Yesuus Kiristoos ilma waaqayyo akka macaafaatti. Atilleen warri nagaa buusan haa gammadanii isaan ilma waaqayyooti jenne. Akkuma amma Roomee 8 irratti dubbifne
warri hafuura waaqayyootiin gaggeeffaman maal jenne ilma waaqayyooti jenna. Kanaaf ilma waaqayyoo heddummaati. Kana jechuun maal jechuudha? Ilma waaqayyoo yeroo jedhamu warra waan gaarii hojjete jechuudha malee waaqayyo ilma waaqayyoo dhalfate jechuudha. Ani irra si dhalcha jedhu san akka islaamummaatti waaqayyoon hin dhalatu ilmaan illee hin qabu. Walaa itti keessee ilmaan illee hin qabu jedhee dubbata Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ittiin haa jedhu ilma namni qabu nama gartee ilma yeroo jedhe ilma tokko anuti ilma waaqayyooti jetti namni kiristaana akkas jedhan. Jechuun kuni gabaroota waaqayyooti bakka bu'uudha. Gabaroota waaqayyooti hundinuu atis gabricha waaqayyooti. Ilmaan waaqayyoo jechuun gabricha waaqayyoo akka macaafa kontekistii macaafaatti bakka garbicha waaqayyooti. Tolee maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'aala ilmaan hin godhanne haa. Ittiin haa jedhu maal godha ilmaan godhata. Sirriidha. Muka godhatu. Baay'ee si dhaggeeffachaa man jiras. Yeroo wanta ta'e bakka naa bu'u jechuudhaaf ilma godhata akkasuma akkasii. Akkasi. Kanaafuu Rabbi Bareedaadha fakkeenyaaf. gabrootaan jechuudha. Akka kontekistii kanaa jechuudha. Inni sirriidha. Garuu maal ta'e beektaa? Lubummaan isaa akka lubummaa Malkiiseedeqiidha. Asirra ta'e isii arra bandeeratiin jechuudha. Yesuus jiru kun asirra ta'e isii arra bandeeratiin bilooks taate yookiin arraba akkasii asitti hin barbaachisu tolee wal barsiisuu irra jirra malee arrabaa miti. Tole maal jetti? Lubummaan isaa akka lubummaa Malkiiseedeqii bara baraan jiraata. Inni ilma waaqayyooti jedhooti akkamiin inni immoo akkam. Tole Ibroota boqonnaa 3 irratti kana jedhaa miti. Eeyyee. Tole Ibroota boqonnaa 3 irratti akkas jedha. Yesuus Kiristoos lubummaan isaati bara baraatii miti durbatti. Yoommoo waa'ee ilma waaqayyoo Malkiiseedeqii wajjin walii wajjin madaalte Malkiiseedeqii illee abbaa haadha hin qabu itti dhaloota hin qabu torba irratti yoo dubbiste jechuudha. Ibroota boqonnaa 3 irratti Yesuus Malkiiseedeqii abbaa haadha illee hin qabu itti dhaloota illee hin qabu. Achirratti eeyyee kana turgama raajitii irra guddaadha. Tole Yesuus Kiristoos bara baraan aangoo isaa bara baraanii akka ilma waaqayyootti bara baraanii jiraata akka jedhamu wanta dubbisi. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa 24 irratti maal jedhee dubbata? Kiristoos immoo jedha. Kiristoos immoo gooftummaa hundumaa, aboo hundumaa, humna hundumaa, hundumaas golgoleessee mootummicha deebisee waaqayyo abbaatti erga kennee booddee humni ni ta'a jedha. Maal erga kennee booddee mootummaa fi aangoo qabu sana gara waaqayyo abbaatti hin deebisaa jechuudha. Sanboota maaltu ta'a? Humni ta'a jechuudha. Tole Yesuusii wanni hundinuu barbaraan jiraata jechuun suni maal akka ta'e akka kontekstual miiningii wantaatti booda laallee irratti dubbanna inshaallah. Garuu deebisuusaa asirratti arguudhaa qabda jechuudha.